Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo. Jirra jirtu bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan keenya isin bira haa jiraatu. Isinirraa badee ture, biizii ta'ee ture dhiifama narraa ta'aati. Haati meeshaalee asumaan laalladhu isin jecha asumaan isinirraa kan eeggamu subscribe, like, share gochuudhaan na wajjin tura. Warroonni bitachuu barbaadan ammoo lakkoofsa bilbilaa kee duwwaa 972 duwwaa duwwaa 25 19 naannoo inni itti argamu Shaashamanneedha. Garuu boota isin barbaadan guutuu isiniif geessa. Amma immoo haasaa isinitti hin dheeressu asumaan meeshaa gatii isaatii fi gara meeshaa isin geessaa har'a meeshaa hodhaatii fi akkasuma meeshaa aadaatii meeshaawwan biraallee kan duraan baratamanillee itti daddabalamee jechuudha. Isin ammoo na wajjin tura jalqaba irratti masawarqiidha afaan biyya biraatiin hin beeku. Masawarqii jechuun kinoo isa kana jechuudha. Kaameraa akkasiisa. Kinooti masawarqii kana haadhoo isaatii fi kurree isaatii garaan isaa keessa kinoo kana. Argitanii akkana fakkaata. Warroonni kakirrii gaafataa turtanillee kakirriillee dhufee jira, garuuyyuu gatiin isaa isin jalaa qaala'a. Yeroo warri namni barbaadan bitadhaa isinin jedha. Kinooti, argitanii, akkana fakkaata jechuudha. Masawarqiin kuni masawarqii bareedaadha. Akkana fakkaata. Masawarqiin kun gatiin isaa birrii 2000 fi birrii 2600 jechuudha gatiin isaa. Argitanii, masawarqiin guddaan kun 2000 fi birrii 600. Gubbaallee macaawushaan isiin jirtu jechuudha. Kinooti, akkana fakkaatti. Xiqqishuun gubbarra galtullee isiin ammoo birrii 500 jechuudha kophaa isiititti. Inni biraa ammoo masoobii daabbooti. Masoobiin daabboo kinoo kana argartanii. Wanti isin beekuu qabdan masoobiin eessa akka laallamu hin beektanii. Masoobiin isin ka laaluu qabdan kinoo kana jala isaa kana fa'a jechuudha. Isa kana kana fa'a jechuudha. Inni biraallee kanallee laaluu qabdanii, kun keessa gasseenee dhahamuu danda'a. Isa kanallee sirri laaluu qabdanii. Masoobii yoo isinitti himaa jiru, masa warqii ta'e, masoobiillee ta'e, gatiin isaa akka kanaa gadi illee hin jiru. Garuuyyuu masoobiin nama hodhaa beektan hin beektanii. Kinooti, yoo akkana irra galu hagam akka bareedu laaluu qabdanii. Inni biraa ammoo garaa keessallee dalga isii kanallee laaluu qabdanii, kanneen kanneen illee laaluu qabdan jechuudha. Gariin kan keessa gasseenee asiin ammoo ol ka'uu danda'a. Gariin ammoo gubbaa bareedee jalli isaa kun kinoo kun hin bareedu ta'uu danda'a jechuudha. Masoobii keessaa kun hin bareedu ta'uu danda'a. Isin sirri laaluu qabdanii. Warri beektan hin beektanii. Warri hin beekne illee waan akkasiiti jechuudha. Fakkeenyaaf yookaan mormi isii kun hin jiraan, mormi isii kun badee ka'ee gara biraallee bareeduu dandeetti. Guutuu isaa ka bareeduu fi kan bareedne akkas ilaalama jechuudha. Gatiin isiillee birrii 1700. Inni biraa immoo ka biddeenaati. Ka biddeenaa kun sirrii ilaalamuu qaba. Sirrii ilaalama. Wanti isin ilaaluu qabdanii keessa isii kanallee ilaaluu qabdan jechuudha. Hodhaa keessa isii kanallee ilaaluu qabdanii. Masoobiin tun yoo badduu taate jechuudha. Masoobiin kun hodhaan isii yoo hin tolle isa kanatu dafee ciisa jechuudha. Argitaniimi? Inni kun dafee ciisa. Yoo hodhaan isii hin tolle kanatu iyyuu dafee ciisa jechuudha. Kun gadi ciisa. Sanillee laaluu qabdanii, kanneen illee laaluu qabdanii. Inni guddaan kan isin laaluu qabdanuyyuu kana jechuudha. Masoobiin tokko tokko osoo yeroo dheeraa hin turin inni kun daddafee gad ciisa jechuudha. Hodhaa isaa akkas ilaaluu qabdanii, garaa isaa keessaa kanallee sirriitti ilaaluu qabdanii, haadhollee ilaaluu qabdan jechuudha. Kurree jechuudha. Argitanii, kurree kunillee kun yoo itti galu iyyuu haga akka bareedu argitanii. Gariin ammoo asiin keessaan gachiisa hodhaan isaa jechuudha. Nagahumaan fidanii fidanii asiin gachiisa. Masoobilleen akkasuma jechuudha. Ka laallamuu qabu kinoo kanneen jechuudha. Argitanii, ka laallamuu qabu kana jechuudha kinoo. Argitanii, masoobii bareedduudha. Masoobii tokkoffaa ka taate jechuudha. Anka bite warra manaa miti. Naggaadeen ka bakka biraa irraa fiddu binna jechuudha. Ka warra manaa ammoo hodhaa shoshofa dafee haa dhumatuuf jecha shoshof godhanii hodhan jechuudha. Kama kan itti hojjetame bitee fi wanta isii barbaachisu hin jiru. Daantelii guutuullee isiin natti hin dhaamanne, garuu maashaallaa an bitee fi jira, wallaahi isiin qubayyuu hin qabdu. Akkana fakkaataa masoobii akkanaa bitee fi bareedduu maladhee bitee fi. Isin ka beekuu qabdan masoobiin birrii 2000llee hin jirti, ka kuma fooyyillee hin jirtu jechuudha. Ka biddeenaa kunuyyuu an kana 3000 hin bitee, ka 2000llee hin jirtu jechuudha. Haga kuma fooyyituu hin jirti, garuuyyuu wassaanyiin masoobiidha. Kun kana 3000 hin bitee fi. Inni biraa ammoo safeedii daabboollee naa bitanaan jettee, safeedii daabboollee kunoo kana biteef jechuudha. Ka daabboo yeroo karaa deeman irra kaa'anii deemanii jechuudha. Gatiin isii birrii 400. Ka biddeena irra baasullee naa biti naan jette, hodhaan isiillee qaqal'aadha, maashaallaa. Kana biteef jechuudha. Ka biddeena irra baafattullee asiin baafatti. Isiillee birrii 400. Amma ammoo daantelii isinii mul'isa. Daantelii kana natti hin dhaamanne isin. Ani garuuyyuu irra haa bareeduuf jedhee ofumaa kiyyaa bitee fi mucayyoon ganaa heerumuu hedduu waan ta'eef daantelii mushurraaf ta'u daantelii adiidha. Akkasitti bitee fi daantelii mushurraaf ta'u daantelii adiidha. Wanti isin beekuu qabdan ammallee daanteliin kun ka shoshuu jedhee hodhame tokkiin hin jira. Inni sun yoo itti godhan yoosuu addaan yaa'aa, takkatti miccame taanaan yoosuu addaan yaa'aa. Isa kana ammoo ajajaan dhayeef jechuudha. Hin jiraam, ijoolleen ajajaan dhooftu jira. Ajajaan dhoofsisee fi Kun ammoo iyyuu xaqxaq jedhee ka hodhaa dhahamuun beektaniimi kinooti. Akkuma dhahamee jiraayyuu hin diriirreeyyuu akkana fakkaata itti godhee ammoo iyyuu isinii mul'isaa isin ammoo na wajjin tura. Kinoo daantelii yoo itti godhamu akkana fakkaata. Haala kanaan daanteliin mushurraa adiidha jecha waan beekuuf jecha kana biteef jechuudha. Isiin daantelii iyyuu waa'ee daanteliitu natti hin dubbanne. Daantelii illee naa bitillee naan hin jenne meeshaa hodhaa naa biti naan jette malee daantelii akkana fakkaata. Meeshaa isiin hin beekne birrii ni hafee jennaaniin mashaallaa meeshaa baay'ee biteef jira kan isiin hin yaadannee fi kan isiin hin beekne. Akkana fakkaata jechuudha. Daantelii kanallee erga masoobii kanneen hiqaa kanneen bitee fi daantelii irraa hafuu fi hin qabu jedhee bitee fi wanti isin beekuu qabdan masa warqii wanni macaashaa ishii gubbarraa kun yoo akkana itti gadi hin seenne ta'e hin ta'u jechuudha. Kunoo daanteliin akkana fakkaata. Daanteliin iyyuu akkanatti kunaa hojjetamee jira jechuudha. Ajaja osoo ta'uu baate rarra'ee irra hafa jechuudha. Akkana fakkaata. Yeroo miicamellee hin deema jechuudha daanteliin. Akkana fakkaata. Kuuwwan maal seetan kuuwwan bootaa zarzaarraan isaa duwwaa kana ta'e kana kana mul'isa jechuudha. Kun ammoo iyyuu waan xiqxiq jedheef jecha akkana mul'ata akkana ta'e deebi'ee ka calanqisaaf keessaa qabullee hin jira jechuudha. Inni sun baay'ee sisiidha. Baay'ee haphiidha jechuudha. Inni kun ka jalaa kun ka masa warqii guddaa kun birrii 500 jechuudha. Ajajaan hojjechiise. Isa kana ammoo iyyuu birrii dhibbaan naa hojjette micattiin siif jecha naan jette kana xiqqishuu tana dhibbaan naa hojjette guddaan kun 500 jechuudha. Ka kanaa illee 350 ka masoobii kanaa illee 350 ka kanaa illee 400 naa hojjette jechuudha. Maashaallaa akkana fakkaata. Daanteliiwwan isii akkana fakkaata jechuudha. Bareedaadha maashaallaa namoonni ajajachuu barbaadan illee namoonni biraallee ajajadhaa isiniin jedha. Inni biraa ammoo meeshaa aadaati jechuudha kinooti. Meeshaa aadaa waa sadii bichaa barbaadaa naan jette. Namoonni ammoo ka sanyii oliillee barbaadan meeshaa torballee barbaadan bitachuu dandeettanii. Garuuyyuu isiin erga heerumaaf taate meeshaa torba barbaachisaa an keessaan itti himaa haa bitattu dura akkas hin seeneyyuu an meeshaa guutuu erga heeruma ta'ee meeshaan guutuudha jedhanii haa itti dabalattu meeshaa hafuufillee itti haa dabalattu yeroo manaa bahan siinqee isituyyuu qabatee baha boraatii isaa siinqee isaa kenniti boraatii ofii qabattee baati masoo kinoo qoriin garaan keessa akkana jira jechuudha akkana fakkaataa qorii maashaallaa mukni isaallee mukni isaa laallamuu qaba kinoo mukni isaa bareedaadha inni biraa ammooyyuu ashaawaadhaan hojjechiiseef jechuudha filannoo makiyyaan ashaawaa hojjechiisee fi calleen tokkoffaa jedhamu ashawaadha. Ashawaayyuu ta'ee sadarkaa qaba jechuudha. Ashawaan isii kun kan haqatu jira, kan hin haqanne jira. Ana ammoo kan haqanneen tokkoffaadhaan hojjechiiseef jechuudha. Qorii kana akkana fakkaataa qoriillee maashaallaadha. An garuu gara kiyyaa jaaladhee jira. Isiin maal akka jettu hin beeku. An filannoo kiyyaani kan hojjechiiseef. Kuuwwan gatiin isaa kanaallee gadi. Garuu ashawaan baay'ee wuddiidhaallee wanti bareenni kamiyyuu qaalii akka ta'e hin beektanii. Akkana fakkaatti jechuudha. Kinoo qoriin isii akkana fakkaatti. Qorii bareedduudha maashaallah. Gatiin isii ammoo birrii 3500 jechuudha. Boota warii gahii birrii 4000 illee hin jedhani. An garuuyyuu 3500 hojjechiisee fi qorii. Inni biraa ammoo killa jechuudha. Killi illee akkana fakkaatti maashaallah killi killa xiqqishoo bareedduudha. Akkana fakkaatti killi haganuma jetti jechuudha. Killi illee akkasuma bareedduudha. Irraa keessaa banee isin mul'isa. Argitanii killillee kinoo akkana jirti garaan isii keessi kan nagaa isiif haa ta'u killillee birrii 1800 jechuudha. Maashaallah kana gaaf siif haa ta'u killillee akkana fakkaatti killillee birrii 1800 inni biraa ammoo sabareedha sabaree illee kinoo tana sabareen kan banamutu jira kan banamnetu jira namni sabaree hagattii tanaatitti aanan naqatu hin jiru garuuyyuu amma amma yoo banan calleen kun irraa zigaa waan ta'eef sababa saniif jecha kan hin banamne biteef namoonni barbaadan kan banamullee bitachuu dandeettanii Garuuyyuu xiqqishuu tanatti aannan itti hin naqatamu waan ta'eef geeximaaf yookiin biffee keessa waan wayii keessa kaayanii achi geeximaaf bareedumaaf kaayatan waan ta'eef akka hin banamne bilaashatti calleen irraa jalaa jijjigaa kanatti aannan hin naqatan waan agartee tanaatti jedhee duudaa biteef jechuudha tan banamne biteefi namoonni bitachuu barbaadan jechuudha duudaa bitadha sababni isaa xixiqqoo tanatti aannan hin naqatan waan ta'eef bilaasha calleen irraa isin jalaa jiga waan ta'eef geexiif waan barbaadaniif calleen wuddiin itti hojjetama waan ta'eef Sababa saniif duudaa bitadhaa isiniin jedha. Isiin tunillee birrii 1600 jechuudha. Akkana fakkaatti. Inni biraa maashaallah rakabotiidha. Rakabotii tana sanaan dura bitee hin jiru. Rakabotii baay'ee bareedaati. Akkana fakkaata jechuudha kinooti. Rakabotii kana laala. Rakabotiin kun baay'ee tokko bareeda. Akkana fakkaata jechuudha. Jalli isaallee kinoo kana. Rakabotii baay'ee bareedduudha. Akkana fakkaatti. Rakabotiin tun akka isin hin darbine bitadhaa isiniin jedha. Gatiin isiillee jiddu galeessa birrii 2200 bichaadha jechuudha. Argitanii gubbaan isii kun mastaawotiidha. Kun ammooyyuu akkana fakkaata worqaammaadha jechuudha. Dalgi isaa lamaan worqaammaadha sibiilaan. Kun ammooyyuu mastaawotiidha jechuudha gubbaan isaa. Meeshaan inni ofirraa qabu maandajaa kan ofirraa qaba. Kan ixaana itti aarsan kan of biraa qaba. Kan karajiin irra taa'u kan of biraa qaba. Kunillee saarvisii siinii ta'ee hin beeku ani kanallee of biraa qaba. Meeshaa afur of biraa qaba jechuudha. Gatiin isaa birrii 1000 2200 jechuudha gatiin isaa. Inni biraa ammoo saanii faandishaati. Saanii faandishaa kanaan dhufee jira jechuudha. Amma kanaan biteef jechuudha. Akkan itti gala hinuuti. Saanii faandishaa argitanii. Baay'ee tokko bareeda. Maaliif sufuraa bira waan kaayaniif bakka rakkabotiin jiru waan kaayaniif karariin biraallee hin jira. Ani kanaan walirra maachii haa ta'uuf jedhee kanaan walirra akkana biteef jechuudha. Argitanii beekaa kararii kana bitee fi isin kararii barbaadan bitachuu dandeettanii. Kanaan maachii haa ta'uuf jedhee maaliif faandishaa yoo itti godhan naannoo rakabotii waan kaayaniif jecha sababa saniif maachii haa ta'uuf jedhee kanaan biteef jechuudha. Gatiin isaallee birrii 500 jechuudha. Bitadha namoonni barbaaddanii. Inni biraa ammoo tiriidha jechuudha. Tirii sadi bitee fi kinooti. Kan wal caalu jechuudha. Gatiin isaallee birrii 1500 jechuudha. Sadiin isaa walirratti. Akkana fakkaata. Inni biraa ammoo cilfaadha. Cilfaa kanallee isin natti hin dhaamanne ofumaan bitee fi sadiin isaa birrii 400 800 jechuudha. Sadiin isaa jechuudha. Inni biraa ammoo akkuma beektan istoofii kana istoofii kana hin beektanii baratamee jira nu biratti. Namoonni baay'een irraa hin bahu seetanii irraa baha jechuudha. Akkas irraa baha. Kunooti kun ka shunkurtiin irra karattafamu. Argitanii kun shunkurtiin irra karattafamu jechuudha. Asiin shunkurtiin irra karattafamu karattafaan irra kaayamee. Kun ammoo hin bahaa waan asiin kun achi na qabeef malee asiin achi baha. Distii uumamaa irra kaayatanii. Waan isin ajaa'ibu amma qulfiidhaan dhufeera jechuudha. Akka duraatii miti kan qulfii ta'ee jira. Qulfiidhaanii kinoo qulfii qabaa argaa jirtanii qulfii mana kaa'ee jira. Qulfii fidee dhufa qulfiin mana jira yeroo tokko naa obsaa isiniin jedha. Kan qulfii fuudhee isin mul'isa qulfiin mana jira waan ta'eef. Asumaan amma eelee laalaati. Eeleen akkana fakkaatti. Maashaallah. Kinooti. Wanti isin beekuu qabdan sibiilli gubbaa kun sirriitti tamaamaanii ta'uu qaba. Ajajaanii ajaja yoo ta'uu baate sibiila gubbarraa kana qorqoorrooma cal'isanii qorqoorrooma duwwaa itti galchanii qalamii diban jechuudha. Inni sun isa sanii miti qorqoorroon wanni orjinaaliin kana jechuudha. Kinoo kanaan hojjetama. Eeleen akkana jirti akkana fakkaatti kinoo argaa jirtanii. Kinooti. Inni kunillee dirqama jechuudha. Kun jechuudha orjinaalii ta'uu qaba. Gamanni illee akkasuma sadarkaa qaba akkuma isin beektan. Garaan isii keessa wanta barbaadame kaayame jechuudha. Lixiin homaa kinooti. Garaan isaa keessa illee akkana fakkaata. Gatii isaa birrii 7500 jechuudha. Istoof illee birrii 5500. Istoofiin akkana isinii ta'ee jira. Kinoo amma isinii jijjiiramee jira. Maashaallaa wantummaan takka rakkattan hin jiru. Waan barbaaddan biffee keessa kaa'achuu hin deemtanii asuma keessa kaayattanii asumatti itti qollofattan jechuudha. Kun argitanii akkanuma itti qolloftanii akkanuma banattanii biraa deemtan jechuudha. Akka duraa san hin jiru. Argitanii kunillee hin banama. Kinooti. Madardaraa qaba. Madardaraa qaba argattanii kun madardaraa kaanii kunillee kan itti aanu jechuudha. As gubbaallee waan barbaadanii kaa'attanii distii haga barbaadanii waan barbaadan as keessa kaa'attanii qolloftanii qulfii keessaan ofirra qabattanii deemu qofa jechuudha. Kunillee kinuma qarqaraa qaba. Kunillee hin qaba jechuudha. Akkuma biffeeti. Kinoo argitanii kunillee akkuma biffeeti maqarqaraa qaba jechuudha. Kunillee kana erga seensiftanii kana qarqartanii booda kana qollofattanii deemu qofa jechuudha. Boota barbaadan deemtanii asiin kanallee barbaadan qarqartan yoo barbaadan hin dhiistanii garuu iyyuu isinirra kan eegamu kana bichaadha jechuudha. Kinoo kana kana qolloftanii qulfii keessan irraa baafattanii deemudha jechuudha. Maashaallaa qulfiin itti isinii galee jira. Istoofiin akkana isinii bareedee dhufee jira jechuudha amma. Namoonni baay'een fuudhanii biffee minaamina keessa kaayatanii waxii sababa gara garaatiif jecha garuu waan akkasii sun hafee jira. Kinoo kun akkana irra gala jechuudha. Itti gadi hin seensisu waan galchuu mana galchuu hedduuf jecha kinoo kunillee akkana kinooti. Akkana istoofilleen gatiin isaallee birrii 5500 jechuudha. Namoonni ajajachuu barbaadan ajajadha. Bakka deema. Kinoo akkana fakkaata. Diimlaayitiin isaa akkana jira jechuudha. Diimlaayitii qaba. Rakabotiin ammoo iyyuu kinoo durallee isinii mul'isee jira. Amma ammoo iyyuu wanta ani isinii mul'isuu asitti barbaadeef sufraa isinii mul'isuuf jechuudha. Sufraan isaa akkana fakkaata jechuudha. Akka diimlaayitii qabu. Kinoo saaniin faandishaallee beekaa kana biteef isiniin ka jedheef kinoo asirratti waan kanaa walirra maachi ta'uu fi faandishaa fi rakabotii wal biratti waan dhiyaatuuf jecha akkana maachi ta'aaf jechuudha. Kinoo warqaammaa waan ta'eef walirra akkana maachi ta'aa fi sufraan kun ammoo iyyuu birrii 2000 jechuudha. Akka diimlaayitiiti. Filafiitiin isaa diimlaayitiidha jechuudha. Kinoo argaa jirtanii akkuma isin argitan kana bal'inna isaallee hangana gaha jechuudha. Birrii 2000 jechuudha sufraan isaa kun. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isinillee. Inni kun saarviisii bunaa wayiiti natti fakkaata. Rakabooti kana namni hin jaalanne hin jira jedhee hin yaadu, garuu rakabooti baay'ee bareedduuti. Baay'ee tokko jaaladhee bite anuyyuu. Mucattiilleen hin jaalatte jedhee yaada. Rakabooti baay'ee bareedaati.